rasuulli keenna alayhis salaam hadiisa sahiihaa keessatti waan jehan namni ilmii tokko barate jehan mimma ibtughiya bihi wajhu llaahi tacaalaa wanni fuula rabbi ittiin barbaadan ilmiidha diinii rabbii fuula rabbiit ittiin barbaadan laa yatacallamuhu illaa liyusiiba bihi caradan min addunya waan silaa fuula rabbi ittiin barbaadan san ilmii halaala ilmii haraama ilmii qur'aana hadiisa waajiba najaasaa fi xahara ahkaamaa fi fadaa'ila waan rabbiif jecha silaa barachuu malan namni fuula namaa barbaaduudhaaf barate jee rasuul rabbi alayhi salaatu wasalaam lam yurih raa'ixata aljanna yaa rabbi nu salphisin yaa rabbi jannata harkachuu dhiisi foolee jannataallee suufuu jee rasuul rabbi alayhi salaatu wasalaam maaliif ibaadaa fuula rabbi ittiin barbaaduuf godhame waajiba gartee fuula rabbi ittiin harkachuuf jaalala rabbi barbaaduun male yoo ati fuula namaatiif jaalala namaatti barbaadde jechuu wallaahi jannata dhiisi foolee jannataallee gartu shurufkaa jannataan gartu jechaatu gartanii katabamee jira hadiisa ergamaa rabbii keessatti hadiisa abii daawud baasee jiru min hadiisi abii hurayraa radiyallaahu anhu wa ardaa namni hedduun akkam shee kanaan hin jenne akkam agartee akkas hin goone je'eeta gartee nama gariifaadhaan arke ajaa'iba rabbi maali muhaadaraa kiyya guyyaa akkasii maa yuutubiirinaan kaa'inaji anna ajaa'ibeetin ifii kiyya qaanfadhee wallaahi waa ajaa'ibaa bara maali si yuutubiirra sii ka'ani sii ka'uu baatani maal irraa gootaati yoo rabbiif goote jiraatte rabbulaalamiinaa biratti rabbiin arshii gubbaa irratti sii katabee jira wanni namatti namni irra kaa'u yoo yuutubiirra sii ka'ani nama laaluu dhabde oo rabbi dubbiin jaran achii miti yoo gartee yuutubii 100 irratti sii qoodanii namni jala deemee gartanii maal jedhan maqaa isin beeku sabiskiraamu maal jedhani nam tokko namni gartanii liinkii kaan gartee qaqqabee ishtiraaka sii godhee sii ilaalee irraa fayyadatee itti faayidaa'ee siifillee ajiriin katabamtu yoo dhabame hoo qeebaltiin rabbi biraa yoo jiraatte malee obboleeyyan kiyya wanni gartee achi irra na kaa'e as irra na kaa'e jehan uummata akka maanaa wayituun qabdu zamana har'aa kana gartee sodaa guddootu nutti jira obboleeyyan imaanaa maaliif namni gartee nama bira qeebalamee nama biratti nama guddaa ta'ee maqaa bareedaa harkachuutu qalbii namaa keessa dhuftee waswaasa nutti ta'uu jirti jechuun dubbiin achii miti rabbi biratti qeebalamu kanaaf hadiisa qudsii keessatti akkuma isin beektan rasuulli keenna alayhi salaam waan jedhan innallaha idaa habba abdan rabbii yoo garbicha tokko jaallate jedhan uummata isaaniiti yoo nu dabarsan hadiisa kan rabbii yoo garbootan isaa keessaa tokko jaallate naadaa jibriila jibriilitti lallabaa barje jibriilin lallabee maal jedhaan yaa jibriilu inni ahbabtu fulaanan faahibbahu abaluu abaluu jaalladheetin jira jibriilu naa waji jaalladhu jehan rabbulaalamiinan samaawaatii keessan lallabee subhaanallah yaa rabbi namati jaallatte jaalladhe jehan jibriil oggusana gartee fanaadii fi ahli samaa mee warra malaayikaa samaawaatii kana guutee jiru hundatti lallabii rabbiin abaluun jaallatee jiraatii jaalladhaa jedhi ammallee itti lallabii jeen daraja sadaffaa yaa rabbi jaallatanii jiran waan ati jaallatte jee jibriil ammallee gartee rabbiin numa beekaa bara ofumaatti dabarsa malee eegasii rabbiin subhaanahu wataala fayadacu lahu lqubuulu fi lardi ardii keessatti eeganni samaawaatitti qeebalame ardii keessattiillee rabbiin isa qeebalee akka namni isa jaallatu godhaaji nama hagamii hagama agarree ulamaa'ii keenna gurguddaa katakkaa namni ijaan isan argin dhageettii gurraatiin agartee mimmaan buusee bo'u dubbii isaa oguu dhagahu maaliifi rabbitu isa qeebalee obboleeyyan kanaaf agartanii dubbiin achi keessa jirti bakka sanitti haa jajjabaannu obboleeyyan qeebaltii rabbiin si qeebalu sana haa laallu zamana nafsiyyaaniifi sheyxaani nama taphatee hubbu dhuhuur jedhan gaafa durii yaanii gartee mul'achuu jaallachuu yaanii maaliifan hin mul'anne maaliif agartee namni nan kabajne maaliif namni rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam kaana yajlisu inda intihaa'il majlisi jedhan ergamaan rabbi yoo namaa waliif qabame itti dhufe bakkuma agartee teessoon itti dhaabbatte san ta'a namarra tarkaanfatanii imaama rasuula mashaallah gubbaa san deemaa jechaan hin jirtu dhugaa nama kabajuun ni jirti waan ajaa'ibaa jedhan sahabaan rasuula hogguu rasuuli dhufee bakkuma teessoon itti dhumatte hulaa sanirra taa'e jerumata siitti gadi gara galee bakka isaa san gara olii godhaa jedhan gama gubbaa godhaaf maalinan rabbi biraa kabajaan dhuftee miire allahu akbar yoo ammoo gartee an kursiin kiyya guddaan kaammeetti jehee namni nama garii wallaahi guyyaa tokko masjida anwaaritti waan hin arke masjida keenna anwaar amata gartee 20 wayii dura nama tokko dhaabatee gartee nama gartee alaa waddaatee dhufu jama'aan duraa dabree jira nama alaa waddaatee dhufu dhaabadhaa dhaabadhaa ganaadha jehan bar gara saffii shanii jahan namni salaata keessa jira bar saffii gurguddoo kaan maali jennaan fixu jiran eeganu kan biraa jalqabnaa jehan nama achi wali qabata wallaahi hin beeka ajaa'ibeetiin samaale jama'aa gartanii saffii shanii jahaa kan yoo dhaqqabatanoo namni dhufu saffii lama faan guutu tana yoo dhaqqabatanoo annaan galleedha inni imaamummaatti fedha jama'aa gaddeemu kana imaama ta'uu fedha inni rabbi gartee haa araaramuuf inshaallah garuu nafsiyyaa yoo akkas nama goote namaaf godhaa jirramoo rabbiif godhaa jirraatu namatti dhagaamuu qaba obboleeyyan kanaaf obboleeyyan kiyya wanni gartanii yaaduu qabnu wamaa umiruu illaa liyaabuduullaaha mukhlisiina lahuddiin bar rabbiif qulqulleeysanii dalaguutti malen ajajamne warri nama agarsiifachuu barbaadu kun jedha rabbiin subhaanahu wa taala.